Jedha. Iddoolee qubeeleen Arabaa irraa baatu jechuudha. Iddooleen qubeen Arabaa irraa baatu tokkoffaa irratti aljawf keessa jechuudha. Lamaffaan alhalq laagaa jechuudha. Sadaffaan ahruful lisaan qubeelee Arabaa jechuudha. Afraffaan ashafataan hidhii lamaanii. Jahaffaan maali? Shanaffaan alkeeshuum huruudhaa ja'a. Isaan kana hundaafuu qubeelee irraa baatu gad deemnee ilaalla. Tokkoffaa irratti aljawf keessa jedha. Akkuma amma dura dubbannee keessa jechuun wayashmulu tajwiif alhalqi ida'uu tajwiif alfamii jedha. Ni qabata yookaan ni qixxisa yookaan ni marsa. Jawfii jechuun kun keessa laagaatii fi keessa afaaniitiis waluma qabata. Bakki irraa eegaltu xumura laagaa bakka laagaan irraa silaa agartee sagaleen baatu san achirraa jalqabee ilaa hanga sagaleen ilaa afaan keessaa kana hundatti maal jedhama? Keessa jedhama jechuudha. Isaan kun lachuu walitti jawfii jedhama jechuudha. Qubeen jawfii irraa baati hoggaa jedhame bakka kana cufa walitti qabateeti jechuudha. Yakhruju min aljawfi jedha. Jawfii irraa ni baha. Xuruuful maddi thalaatha qubeelee maddii sadeeniitiitu jawfii irraa baha. Qubeeleen maddii sadeen eenyu? وتقدم بيانها قبيلين مدي سدين أن يوكتان صفحة 89 hanga 91 si dabree ture jedha. Alifii fi waawii fi ya'ii maddii baana. Alifii maddiitii fi alwaawul maddiyyaa alyaa'ul maddiyyaa isaan sadeen kana baanaa jechuudha. Hoggaa alif qara'amu alifii maddii hoggaa qara'amu akkuma dubbannee turree arrabni boqonnaa irra jiraata. Wadcii raaxaa ja'a jechuudha. Arrabni hoggaan ulamaan akkas jettiin jechuudha. Alaa wadci raaxaa jaaniin. Arrabni duraan ol ka'ii yookaan qaqqabii yookaan dhoqqeessii kana kana takka illee hin qabu waan ta'eef jecha alaa wadci raaxaa jaaniin jechuudha. Waawiin maddii hoggaa qara'amtu immoo sagaleen jalarraa eegaltee ilaa hanga gabbaatutti duubni arrabaa ol ka'a. Hidhiinis gama fuulduraatti ol kaati. Duuba arrabaa ol kaasuufiin if darara jettee hin cinqamin jechuu maaliif hidhii ol kaafnaan ifiifuu uumamumaan ol kaati jechuu ijbaarii ta'eef ati if dararuudhaan ol kaastu osoo hin tahin uu jettee hoggaanii fi hidhii ol kaafte kallattumaan duubni arrabaatis ol ka'aa jechuudha. Akkasuma ammaas ya'iin hoggaa qara'amu walakkaan arrabaa ol ka'a. Ii yoo jettee ilaaltu walakkaa arrabaa ol ka'aa jechuudha. Isaan kun sadeen maal jedhaman? Qubeelee maddii sadeen jedhamanii jechuudha. Qubeen maddii sadeen eessarraa baati? Jawfiirraa baati. Jawfii jechuun eessa? Xumura laagaarraa hanga ilaa afaan keessaa sagaleen gabbaatutti jechuudha. Jawfii jedhamee gariin qoma tana keef qabatutu jira karaa qomaa kana keessa jedhee jechuudha. Keessa gadii kanaa wanni qubeen dhuftu takka illee nuun jirtu. Irraa gadiin qubeedhaa kun jawfii tanaa bakki isin irraa dhuftu eessa? Xumura bakka silaa fagoo laagaa jennuun san achirraa eegalti jechuudha. Jawfii jettee qomatti hirkisuun hin ta'u jechuudha. Tanbiih jedha. Nusibat xuruuful maddi ni hirkifamte qubeeleen maddiidhaa ilaa majra sawtiyyi gara yaa'insa sagalee isii kullihi gara yaa'insa sagalee isii waliigalaa laaluudhaani jawfii jechuu irratti hirkifamte. Yaa'insa sagalee isii waliigalaa guutuu guutuun jechuudha. Hundi isaatu sallaalamuudhaani maalitti hirkifamte? Jawfitti hirkifamte. Maaliif jawfitti hirkifamte jennaan yaa'insa sagalee waliigalaa kana hoggaa laalame jawfitti maaliif hirkifamte jennaan li'annahaa isii tanaatu takhruju baha biaqalli indigaaxin lissawti humna xiqqoodhaan baati. Humna xiqqoodhaani baatii jedha. Kana jechuun fakkeenyaaf ii hoggaa jennu kallattiidhaan ilaa jalarraa hanga xumuraatti bakka itti dhiibbaa gootee si darartee takkaahuu irratti hirkattee wanta jettu humna guddootti kennitu hin qabdu jechuudha. Laaftumatti humna sagaleedhaa yookaan dhiibbaa sagaleedhaa xiqqoodhaani baati. Ii yaa ayyu uutuu uu laafaadha jechuudha sagaleen isaa waa xiqqoo. فيكون اللسان في وضع الراحة في الألف. الرمني تها بقولنا رت تهاجا وقاني في حرف مديس ألف تاتي. ويرتفع وسطه في الياء ولك نساء الكأ ياء خيست. ويرتفع أقصاه في الواو مع انضمام الشفتين فيها. تمري واو برتي الكأ تمري سا أين يبانا الرمني قمني الدوبا الكأ Hoggaanii fi maal tahe waaw tahe qubee maddiidhaa sun. Ma'a indimaami shafatayni hidhiin lamaa waliin maxxantee gama fuulduraatti ol kaafamuudha waliin jechuudha. ونسبت الواو والياء غير المديتين واوي في ياء مدي هنتهني إركفمته إلى مخرجيهما إدو إرابها اللمان سانيتي إركفمته إسان لمان بكر رابها اتلوه في جرة واوين هدير رابها أكسما ياء مدي خنتهنيس ولكا الربا الرابها جنة اتلوه في جرة بكا إساني سلمان إركفمته مالف جنان لأن انضغاط الصوت humni sagaleedhaa ta isaan lamaanii fiihima tan isaan lamaan kana keessa jirtu jechuun aktharu minhu fil maddiyatayni irra hedduudha minal maddiyatayni jettee qabatta. Sagaleen maddii sagaleen waawii fi yaa'ii ta maddiitirra sagalee waawii fi yaa'ii ta maddii hin tahiniitu iddoo irraa bahan sanitti irra hedduudhaa fi maal itti irkifamte bakka irraa bahan sanitti irkifamte jechuudha. Waawii fi ya'iin maddiin tahin. Akkana jechuun yaa, yuu, yii jennee yoo ilaallu yaa, yuu, yii jennee yoo ilaallu taate sagaleen tun heddumminni isiidhaa bakka silaa irraa baatu kanarratti hedduudha jechuudha. Walakkaa arrabaa kanarratti hedduudha. Keessa laagaa sanirra jechuudha. Yookaan jawfii ka jennuun kanarra eessatti irra hedduudha? Walakkaa arrabaa kanatti irra hedduudha. Akkuma san waa, wuu, wii yoo jennu waawii maddii kan tahin jechuudha. Sagaleen eessatti irra hedduudha? Hidhii lamaan irratti irra hedduu. Yoo immoo uu jennu fakkeenyaaf waawii maddii hoggaa qaraanu sagaleen isaa irra xiqqoodha jechuudha. Kanaaf kamaddiidhaa jawfitti irkifamee kamaddii hin tahin bakka silaa irraa ba'u kanatti irkifamee sagalee isaatiitu bakka irraa ba'u sanitti irra hedduudha. في المديتين أي من المديتين منه تنفين دررين جتشودا لأن انضغاط الصوت ومن سجل داتو فيهما مخرج إساني لمان سنكيستي أكثر هدودا من المديتين منه زيادة من المديتين يتك أبتا سجل سلا مدي لمان يرى سجل قبي مدي هنتهني لمان سنيتيوتو مخرج إسيتي إرى هدودا خنافي واوي في مدي انتهن بك إرابهن سلمانتي irkifamanii wallahu a'lam haqiiqaa dubbii rabbii beeka wanni kana jawf maal jennaan gariin isuma tanaahu maaliif adda adda qoonneef dararraa waaw waawi tamaddiis taate tamaddiitiis tahuu dhabde isaan lachuu beena shafateen irraa bahaa je'eetuma irraa beeka akka eenyuufaan akka siibawayiifaan akkasuma mallee ya'iinis kamaddii kamaddiin tahinis eessarraa bahaa walakkuma arrabaatirraa bahaa je'eeti achi harkisee jechuudha. Akka warra akka khaliilfaadhaatiitu addaan baase malee jechuudha. Kana laaluudhaani akka feetee haa ta'u isiin wanni irra dhaabbatamtee gamanatti hirkifamtee fi gamasitti hirkifamte sagaleen eessatti irra heddummaatti sagaleen eessatti irra xiqqoo taati sanuma qofa laaluudhaaf malee tun ammaas garaagarummaa waanii fi agartee jecha yookaan bu'aa waan kanarra argamuu keessatti khilaafa uumtu takka illee hin qabdu cibaara yookaan akkaatuma itti ibsama wal dhaba malee jechuudha. Kanaaf qubee maddii sadeen eessarraa baati? Jawfiirraa baati. Isaan eenyuu fi eenyu? Alif, waawii fi ya'ii maddiidhaati. Eessa jawfiin laaga xumurarraa eegallee hanga ilaa afaanii sagaleen gabbaatuuti jechuudha. Iddooleen qubeen irraa baatu tan lammaffaadhaa alhalq laagaadha. Laagaa dubbanneeti turre eessa yookaahu iddoolee qubeen irraa baatu meeqa akka qabdu dubbannee turre. Isiisan irraa amma qubee ramaduu deemna yookaahu bakka qubee isii irraa baatu san itti dubbachuu deemna. Laagaan akkuma halluu cuquliisaa kanaan kaahe bakka silaa halluun cuquliisaa itti jirtu kana hundaa'u laagaa ja'aniin. Wafiihi thalathatu makhaarija bisittati ahrufin ja'a. Laagaa tana keessa iddoolee qubeen irraa baatu sadiitu jira qubee jahaaf tan taate iddoon sun sadeen. Wafiihi thalathatu makhaarija makhraja sadiitu laagaa tana keessa jira. Lisittati ahrufin iddoon sadeen sun tan qubee jahaaf taate. Tokkoffaa irratti aqsal halq booda yookaahu xumura yookaahu fagoo laagaa kan jennuun. Fagoo laagaa maaliif ja'amte hidhiirraa yookaahu baha afaanii kanarraahi fagoodha. Kanaaf fagoo laagaa ja'amte. Iddoon sun iddoo qubeen eenyurraa baatu jennaan Makhrajul hamzati wal haa, iddoo haa'ii fi hamzaan irraa bahanii jedha. Hamzaa fi haa'iin eessarraa bahan jechuudha? Fagoo laagaa kan jennuun aqsal halqii sanirraa bahanii jechuudha. Iddoon laagaan iddoon qubeen irraa baatu isiin lammaffaadhaa wasaxal halqi jedhamti. Walakkaa laagaa jechuudha. Isiin sun qubeelee lamaatu irraa ba'a isiis. Lamaan isiirraa baatu makhrajul ayni wal haa. Iddoo ayniitii fi ha'iin irraa bahanii jedha. Iddoo aynii fi ha'iin irraa bahan eessa jechuudha? Laagaadha jechuudha. Laagaarraa iddoon sadaffaadhaa tan qubeen irraa baatu adnal halqii dhihoo laagaa jedhamti. Adnal halqii wanni jedhamteef gama afaaniitti waan ol dhihaattuuf dubbannee turre. Isii tana qubee tamtu irraa baha, qubee lamaa irraa baha. Isaanis makhrajul ghayni wal khaa, ghaynii fi kha'iitu irraa baha jechuudha. Kanaaf qubeelee jahan tanaatiitu iddoolee sadeen tanarraa laagaa keessaa baha jechuudha. Isii tana cufaahuu takka takkaani si agarsiisuu deema. Xumura laagaatirraa je aqsal halq. Fagoo laagaa kan jenneen fagoo laagaa bakka maal jedhamtu jenne manxiqatul awtaari sawtiyya iddoo wirtuu sagaleedhaa kan jenneen sun. Isiin tun makhrajul hamzati wal haa jenneen jechuudha. Iddoo hamzaa fi haan irraa bahanii wirtuun sagaleen irraa uumamtu sun bakka hamzaa fi haan irraa bahanii jedha kun oolaan isii tana jechuudha. Haa'ii fi hamzaan akkamitti bahan kan jahu asitti duruu see agarsiisa. Hoggaa hamzaa fi haan bahan wirtuun sagalee tun akkam taati? Wirtuun sagaleedhaa adii lamaan jidduu jirtu tana jenne akka vaata fakkaattu akka qubee vaa jechuudha. تخرج الهمزة الساكنة همزان سكونة بانطباق الوترين الصوتيين والله لما ورتون سجلي لما والدوتيتي باتي جي متنتيج انو همزان سكونة هقابات يا هقا جنولال يا تونك هجن يا همزان قد بكسا ولي غوتي هقا سكونة. وتخرج الهمزة المتحركة همزان حركات أبدمو بتباعدهما إسال لمان كان أدام فقيس وران باتي آ U I addaan banamuu isaan lamaan kanaatiin baatii jechuudha. Watakhruju haa haa'iin ni baati hoggaa sukuunaa jechuudha. Haa'iin hoggaa sukuunaatii fi hoggaa harakaatis akka waliigalaattu akkamitti baati isiin tun? Binfitaaxihimas aljuz'iyyi. Isaan lamaan tun banamiinsa juz'ii takkaatiin baati. Haa'iin hoggaa jedhamtu banamuu juz'ii takkaatiin keessattuu hoggaa haan sukuunaa banamuu juz'ii takkaa wanni jedhuuf yoo guutuu guututtiin bana kayyadu taate hafuura guutuu fixeetiiti haa'ii barbaadamu san hin jedhu. Diina ja'a. Diina agartee hafuureef jalaa gaffixe haan ammoo akka sirriitti hin jedhamne. Riqwaan hin kennamneef hamsiin hin kennamneef. Maaliif jecha isaatu bane jechuu wirtuu laagaa wirtuu sagaleedhaa tana yookaan fagoo laagaa tajennuun tana banamiinsa daangaa alaa bane. Saniifuu hoggaa banu akkam tahuudhaatu irraa barbaachisa hamogga takka ihdiina ihdiina hafuurri qabahutti jechuudha. Akkaataa sanitti ja'amti eenyu qubeen haa'iidha jechuudha. Walitti isin cufamtuu jechuudha. Akkuma mareefuu osoo qaraatiin eegaliin gaafii yaasiin gaafate irratti dubbanne jechuudha. Qubeen sukuunaatis waliin maxxansiteetiin baase jettee walitti maxxansitu jechuudha. Qubee ikhwaati waan ta'eef keessaa baati. Qubee hamsiiti waan ta'eef. Wasaxul halqi jedha. Walakkaa laagaati. Walakkaa laagaa akkuma reefu dubbanne qubeen isiirraa baatu meeqa jennaan isiirraa qubeen baatu qubee lama jenne. Iddoon sun akkuma amma dura gaafa suwarul li'aadaa nutqii ilaallu san agarree turre manxiqatu lisaanil mizmaar jaamti jenne. Bakka mizmaara lisaanaa mizmaara arrabaa fallaana bakka jaaniin fallaana arrabaa yookaan ammoo liqimsituu bakka jaaniin jechuun maqaansii. Bakka san warri tajwiidaa maal ja'aan walakkaa laagaa ja'aan. Isii san qubeetamtu irraa baha akkuma reefu dubbanne caynii fi ha'iitu irraa baha. Makhrajul cayni thumma alhaa'i jela. Makhrajul cayni thumma alhaa. Cayniitu irraa baha eegasii haa'iitu irraa baha. Akkuma asitti si agarsiisu jiru kana liqimsituu tajennuun tana laale. Liqimsituu tanarra sagaleen hoggaa caynii makhraja caynii odhoofi kitaaba xiqqoo. Makhraja caynii kana biratti sagaleen laala akkamit jirti walakkatti Fiinxa isii irratti osoo hin tahin liqimsituu san xiqqasho irraa gabbuutee jirti. Liqimsituu san fiinxa isii irratti osoo hin tahin eessarra jirti? Xiqqoo gabbuutamteeti jirti jechuudha. Ayni kanuma walakkaadha jechuudha. Hoggaa haa biratti achi baanu ammoo gama gubbaatti ol baati laala. Haa biratti hoggaa achi baanu gama gubbaatti ol baati liqimsituma tanarraa jechuudha. Akkasuma san ammallee garaagarummaati afaan namaa kana gama duubaatii wajjin yoo wal ilaallu liqimsiteen tun ayni biratti achi maxxantee jirti laala. Hoggaa ayni jennu achi maxxanti. Hoggaa ha'i ammoo maxxaniinsa san hin qabdu jechuudha. Banaadha qabdi akka aynii sanitti cufaan qabdu. Maaliif jennaan aynii hoggaa jedhamu yoo isiin tun achi maxxanti malee a a ka jennu san jechuudha. Ka warra aynii jechuun dandeenyee san ta'a jechuudha. Sagalee banaa dhiiseetuma a'uudhu a'uudhu warra jiru san akkas ta'a jechuudha. Yoo achi maxxanee hoo ayniin guutameeti a'uu a'uu akkasirri qaramee bahu san ta'a jechuudha. Kanaaf eenyutu irraa gad jira jechuudha sadarkaadhaan. Ayniitu irraa gad jira, eenyu gubbaarra jira, ha'i gubbaarra jira jechuudha. Garuu isaan kun lamaan eessaa bahan yoo jaamanoo isaan lachuu walakkaa laagaatirraa bahanii jenna. Kan itti aanu adnal halqiidha. Dhihoo laagaa kan jenneen sun. Dhihoo laagaa isiin tun manxiqatu jadri lisaani ma'al hanakil lahmiyyii jenneen. Isiin tun iddoo hundee arrabaati. Akkuma san a'ama gama fooniitii wajjin gama rikhwaa kan jenneen a'ama laafaa hoggaa kanatti harkachi keessa gama gubbaa kanarraa bakka laaftuu foon laafaa tokko qabdu bakka sani jechuudha. Iddoon tun jechuudha. Isii tana warri tajwiidaa maal ja'an maqaa isiidhaa dhihoo laagaatii ja'an. Maaliif afaanitti ol dhihaatti waan taate jecha. Iddoo tanarraa ghaynii baha summa al-khaa eegasii kha'iitu baha waluma duraa duubaan bahan. Isaan kun lachuu iddoo adnal halqii jedhamtu tanarraa bahan. Garuu wal duraa duubaa bahan jechuudha. Wal duraa duuba hoggaa jennu laal asirra kunu gama gamanaatti maaltu jira? Gama gamanaatti jechuun gama gubbaadhaatti foon xiqqaa foon laafaa jennuun san jechuudha. Ama foonii kan laafaadhaa jennuun san ka foonii ka jennuun san isa kana kunu laale. Karra waloofamee gadi qabsiisu jiru kana. Bakki silaa ghayni irraa bahu bakka amma arku jirtan tan tuqaan jirtu tana. Sagaleen ghayni bakka san irraa baati. Ghaa, ghuu, ghii, agh. Yoo ol siisite ka biraat taati ah ta'a jechuudha. Bakkuma takka taatee yoo ol siisite laal haa gamana irratti as deebisi ilaali. Gamana irratti yoo ilaaltu bakka silaa laaguma kana taatee foon laafaa jenneen san a'ama foonii laafaa jenneen san ol siqa jechuudha. Bakka reefuu sanirraa ol siqee jechuu xiqqoo. Ol siqee eenyurraa bahe haaturraa bahe. Haa kanaatiitu baha jechuu yoo bakka ghaynii tanarraa ol siisite. Khayril makhduubi jetta jechuudha. Sababaa maal taateef bakkumarraa ol siisite laal. Yoo gad deebistee bakka isaatti deebistee maal ta'a? Ghayril maghduubi bakka isaa qara'ama tahaa jechuudha. Kanaaf iddoon ghayni irraa bahuu fi kha'in irraa bahu takka. Garuu wal duraa duuba jiran. Ghayniin irraa gadi, kha'iin irraa oli. Akkuma reefu ayni irraa gad tahee haan irraa ol jiru sanitti jechuudha. Kanaaf sadarkaadhaan amma akkamitti jirti jechuudha qubeen laagaa keessaa baatu qubeen laagaa keessaa baatu sadarkaadhaan akka asii gadi akka asii olitti dabarsine kanarra jirti. Tan tokkoffaa irra jiru eenyu? Hamzaadha irraa gad jira. Lammaffaa irra ha'i. Deebi'ee aynii itti aana. Achiin booda haa. Achiin booda ghaynii itti aana. Thumma al-khaa xumura irratti laagaa keessaa ka gamarra xumuraa jiru kha'ii jechuudha. Akkaataa kanaanii qubeen laagaa keessa jirtu akka waliigalaatti raawwatamtee xumuramti jechuudha. Kanaaf asumarra bullaa insha Allah katti aanu darsiitti aantutti itti fufnaa. Arra wanni ilaalle qubee bakka qubeen irraa baatuu fi qubee baatullee waliigalatti qubee baatu akka waliigalaatti qubee 9 qaraane. Bakki qubeen irraa baatu ammoo 2 laalle. Iddoo qubeen irraa baatu akka waliigalaatti jawfiidhaa fi halqiidha laalle. Jawfii qubee 3tu irraa bahaa jenne. Qubeen 3 irraa baatu qubeelee maddii 3 jenne. Alifii maddii, waawii maddiitii fi yaa'ii maddii. San booda laagaadha dabarre. Laagaa qubee 6tu iddoolee 3 irraa bahaa jenne. Iddoon 3 bakka qubee 2 2 kan irraa baatu jechuudha. Iddoon jalqabaa fagoo laagaa kan jennuun aqsal halqiidha. Isiirraa qubee 2 bahaa jenne. Lamaan sunis hamzaa fi haadhaa jenne. Iddoon qubeen irraa baatu tan laagaadhaa lammaffaan walakkaa laagaati yookaan wasaxal halqi kan jenneen sun. Iddoo sanirraahis qubee 2 bahaa jenne. Isiin lamaan Aynii fi ha'ii jenna. Iddoo qubeen irraa baatu irraa sadaffaadhaa laagaa keessatti adnal halqiidha. Qubee lamaatu irraa baha. Qubeen lamaan ghaynii fi ha'ii jechuudha. Akkaataa kanaan makhraja jawfiitii fi halqiidhaa xumurree irraa baanee insha Allah ahruful lisaanii jalqabbii isaa darsiitti aantutti itti fufna arraafasumarra bulla. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.